Osoo bonjortuu osoo hin du'in dura jechuudha. Wanni feete rakkoon feetallee yoo si mudatte barumsa kana akka hin dhiifne jetteeti waadaa naa seente. Anis waadaa siin diigu jeetiin akkasitti reef kasii mana dhiisee deemee qormaata duraa qoromee deebi'e. Kan lammadaatillee ni deemtee jaan akka dhageenyetti. Seenaa jimjimoo immoo seenaan isii gaafanna. Jechi seenaa jimjimoo jette. Jecha addunyaa kanarra jaamee hin beekne. Balaa kana hundarra jecha santu balaadha beekadhu. Obboleettii teennaa seenaa jimjimoo saala takka malee baale biyya ashabbaariidha. Baale biyya alshabaabii wayita isiin jettu wallaahi hedduu na dhagahame. Hedduu natti dhagahame. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتو تداوتو تكينيا كم جرتنا قاق أبدو بكجرتان انتناقين ربيتي في رحمن ربي سنرا عجرات سنين جدا هرس ديبني ولا قريت تجر فيديو براتيني فيديو كينيا هره كان نمو واي قدو كان مجا تقاه توكو جيتشورا كان عمري وقا كود آفور أكس كود أشان أكس هاد أيسا الرادوتي براتادا إنمو قرماتا منستري قدو كان توري qormaata sanarratti argame haadhasaa ganamarraa haatisaa duutee dhaqee qoramee deebi'ee ammoo keemmoo hawaallatee ka'e immoo kasaatii immoo deebi'ee dhaqee immoo fattaname ammas qormaata sanarra te argame jechuudha. Mucaan kun mucaa akkamiiti waan jedhumee kan walumaan ilaallu ta'a daawwattoota akkaataa isaas akkatti kaase haasa'ee qaba. Egaa wanni inni kana godheefis amaanaa haadhaa ture haatisaa yeroo dhaammattu adaraa ilma kiyyaa yoo maaluyyuu ta'e yoo anarra maaluyyuu gaheef qormaata kee irraa akka hin hafne barnoota kan kee akka addaan hin kunne jechuudhaan kan isheen jechuudha dhaammatteedha dhaamshaseeti kan inni bakkaan gahe jechuudha daawwattoota. Wanni kun baay'ee ulfaataadhallee qeebaluuf illee waa baay'ee ulfaataadha jechuudha. Wanna kana accept gootee liqimsitee dhayxeefa qormaata irra taa'u jechuun baay'ee ulfaataa ta'ullee mucaan kun garuu agarsiiseeti jira jechuudha. Mee kan walumaan ilaallu ta'a daawwattoota. Gama biraatiin immoo waa'ee gidduu kana seenaa jimjimoo moo jinjinoo kan jedhamtu tokko jechuudha. Waa'ee ishee jechuudha. Isheen yeroo baay'ee deddeebitee musliimoota kana ataqqa'uu barbaaddi. Yeroo baay'ee yeroo isheen musliimoota kana haasaadhaan maqa balleessiidhaan waan hin taane irratti haasa'uudhaan musliimoota yeroo isheen maqa balleessuu yaaltu yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan nutti agarsiisti. Saniin wal qabatee illee gidduu kana waan karaa naannoo Baalee keessatti alshabaabtu argama jettee haasawa isheen haasofteen akka nama dhugee ka'ee haasofti jaartiin suni. Sanii wal qabatee namoonni hedduun dallansuu jara agarsiisaa jiranii namoota hedduus dallansiiseeti jira namoonni hedduu yaada irratti kennataa jiran kan laallu ta'a daawwattoota sanillee jechuudha. Isin qofta akkuma baramee jiru viidiyoo kana like godhaa moo subscribe godhaan isiniin jedha. Subscribe godhaa isan isiniin jedhu kanaatillee subscribe godhaa itti kadhataa jirta fa'aa warreen jettan jirtanii. TikTok irratti Jawaar maaf argame warra koinii funaannataa oolu biratti maaf argame jennaani warri akkasinitti yaaddan hin beeku. An akkanitti yaadee fi akkasinitti yaaddanii haasoftan tokko miti. Kamiifuu subscribe gootee taate kan akkas jette subscribe godhe ammayyuu taanaan jechuudha. Si kadhadhaan jiru garuu sittan himaa jira. Dhiiftu soomaa miti. Osoo bonjortuu osoo hin du'in dura jechuudha. Wanni feete rakkoon feetallee yoo si mudatte barumsa kana akka hin dhiifne jetteeti waadaa naa seente. Anis waadaa siin diigu jeetiin akkasitti reef kasii mana dhiisee deemee qormaata duraa qoromee deebi'e. Kan lammadaatillee ni deemtee jaan akka dhageenyetti. Kan lammadaatis deemeetiin jira osoo qormaanni lammaffaa hin eegalin duraan qabri isii dhaqee isiillee awwaalladhee akkasitti deebi'ee qormaata isa lammaffaa san qora. Okay, abbaan kenkee waan kana gizee dhaga'u siin bilbilee abbaan kenkee kan bultii biraa ijaarratee bika biraa jiru. Amma erga haati keessanii duutee hireen ijoollee lameen tanaa si harka jirti waan ta'eef siif hin bilbilee. Naan bilbilee awwaata akkas hin jenneen ergasii garuu osoo isheen hin du'in dura osoo isheen hin du'in dura itti dawwalaa turre akkana dhukkubu jiraati kootu ennee kadhannee turre. Ana qofa miti hawaasa hundaatu itti bilbilee osoo isheen towwaata kan ta'in dafee kootu jaaniini
inni gaafas illee hin dhufne ergasii anis ittis hin dawwalle waa takkaas hin jenne. Wallahi hedduu garaana nyaata abshir shee wanti sirra ga'e waan xiqqaa miti. Rabbi imaanaa fi sabrii siif haa kennu. Amma hireen wanti hundaa'u ijoolleen xixiqqoo tanallee siitu guddisaa waa hedduutu sirratti masluufummaa hedduu qabdaa jechuudha. Amma hawaasni kun manatti jiraattanuu ni qabdanii? Manatti jiraannu mana qorqorroo tokko qabna. Xiqqaatullee sanuma keessa jiraanna ammaaf yeroodha jechuudha. Amma eessa jirta? Galii namni biraa isinii galchu ni jira. Haboo eessuma kuni tirfiidha garuu namni isaan warri isin gargaaru ni jira. Akkasuma immoo amma bikkatan jirta. Eessa jirta? Amma magaalaa kamitti argamtaati? Ana amma laga Xaafoon jira. Laga Xaafoon jira shaggaree kaa Xaafoo. Achi jiraatan achitti hawmaan ta'e shaqaxa xiqqaa hojjetaa isin guddisu turte. Achitti. Ummaan kenkee haalaan dhukkubsattee ture? Haalaan dhukkubsattee turte. Waggaa hedduu dhukkubsattee jira moo dingata ta'e wanti kun dingata dhukkubaduma dingata isii qabeedha. Rabbi rahmataa godhuufi. Lakki. Ture. Ara ture dhukkubnillee baatii 4. Xiqqaan eenyu maqaan? Haloo! Eenyu maqaan isaa xiqqaanoo? Roobsan jaaniin. Kattiyaanoo? Maqaan isaa Roobsanii Kattiyyaa Mamugaruu Noobeeli. Kattiyaanoo xiqqaan? Xiqqaan kanumaa itti aanaan kiyya Muraad jaaniin Muraad. Okay, nam lama isin nam sadii. Okay, ijoolleen xixiqqishoontu mana barumsaa ni baratti? Kuni keejii lammaffaadha barata. Kaan ammoo kutaa 4 barata. Amma erga haati kenkee duraan haadha keessantu sin jiraachisaa jira. Erga haati kenkee amrii taate booda kana booda galiin biraa galii takka illee hin qabdanii jechuudha. Amma barnoota illee namni isin barsiisuu danda'u kan waadaa isinii seenee abbootiin qabeenyaa isin dubbisanii jiranii. Injiran. Okay. Amma hojii kana booda sii hojjetee ijoollee tana barsiisaa jechuudha. Namni biraa silaa namni haboon eessumni waan kan inni goona kasiin jeelee ni jiru. Just hireen ijoollee tanaa si harkaa fi si harka qofa jirti jechuudha miti. Bexaam yaasaazinaan. Egaa daawwattoota akkuma argitanidha. Mucaan kun alaaftinnaa danuu qaba jechuudha. Kana booda obbolaan 2 qotisoonni isaadha. Isarratti kan inni kan jarri bahaa ta'anu jechuudha. Yookaan immoo alaaftinnaa jara kanaadha kan fudhatu mucaa kanaadha jechuudha. Mucaan kun waan namni baachuu hin dandeenyedha kan inni baate. Ani haati kiyya duutee jennaan dhaqee mana barnootaa dhaqee qormaata irra taa'ee qoramuu dhiisaati. Ani wallahi abbaan kiyya dhiyeenya kanarraa akhiraman ni beektanii jedheetanii yaada warri beektanii rabbi rahmataa godhuu fi hamma kana wallahi anamma hadhaatti taayetan bu'a. Taayetin bu'a bakka xaxxareedhuma halkan kana faara hirribaa dammaqee faan bu'a. Hin beeku waan na boosisu jechuudha. Jechuun bakka wama abbaa kiyyaa yaadeetiin bu'a waa biraatii miti. Qabummaadhuma kiyya jechuudha. Bakka gaafa sanallee jechuudha bilbila namaa bilbiluun dadhabeen isiniin jedhaa bara. Abbaan kiyya du'ee bilbila namaa bilbiluun dadhabeen siin jedha. Mucaan kun hagam akka inni karuu kaayyoo isaatiif jiraatu laal. Hagam akka inni haati dhaamsa haadhaallee hagam akka inni bakkaan gahuudhaaf tattaafate laal. Bakkaan illee gahee bar qormaata kee hin dhiisin gonkumaa yoo anarra maalullee gahee jettee dhaamsa isheen itti dhaamte bakkaan gahee jechuudha. Mucaa kana rabbiin bakka guddaadhaan gaheet immoo hunda keenya nu agarsiisuudhaaf jira daawwattoota. Mucaa kana rabbiin bakka guddaan gahee nu agarsiisuudhaaf jira. Inshaallah. Haa ta'uuti amma mucaan kun gargaaramuu waan qabuuf yaa'u poostii garagaraa argataniin tureen feesbuukii irrattis tiiktaakii irrattis abaluu mucaa kana akkanatti gargaara jedhaa jira abaluu abbaan qabeenyaa abaluu akkanatti mucaa kana nan gargaara jedhaa jira akkuma ammas dhageessan intalli kun yeroo isheen gaafattu akka namni tokko illee gargaaraanii hin jirree fi akka namni tokko quban qabaanneedha kan inni dubbate jechuudha mucaan kun. So mucaan kun akkaawuntii isaadhaa himeeti jira akkaawuntii isaa kana qabadhaatii waan gargaartan gargaaraanii mucaa kana. አካውንቱን እሱ ይነግራቸዋል። 01 32
01 11 54 33 10 0 አብዱል ሐኪም ቃሲም በመሐመድ አብደላና በተማሪ ካሊድ ቃሲም በሶስት ሰው ጥምረት ተከፍቶለታል። በዚህ ማገዝ ትችላላችሁ። እሺ egaan magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Eekkaa Xaafoo mana barataa Kaaliditti argamna. Yeroo ammaa bakka gadda haadha isaa argamna jechuudha. Akkasumas mana jireenya isaa fuulduratti argamna. Barataan Kaalid yeroo ammaa obbolaa isaa Qudusuu lama wajjiniin akka argitan kanatti argama jechuudha. Egaa namoonni akkaawuntii banneetti deeggaraa jirtan galatoomaa jecha akkaawuntii Sinqeeti akkaawuntii Awaashiin bannee karaa sanaan namoonni deeggaruu qaban deeggaraatii jiru. Namoonni immoo bilbiltanii Kaalidiin hin barsiifna hin fudhannaa warri jettan jechuudha. Kaalidiin qofee yoo fudhattan daa'imman kana lamaan immoo akkam goona koomantii irrattis nu ka'a jechuudha. Kaalidiin qaamni fudhatu hedduun bilbilaatii jira. Haa ta'uti Kaalidiin osoo kenninee barsiisaa jennee ijoollee daa'imman kana lamaan immoo maal gochuu qabna. Kanaaf namoonni kophaatti akkasitti yaaddan jechuudha. Kaalid fedhii isaas yeroo gaafannu obbolaa koo waliin asumatti haalli jiru naaf mijatee akkaataan barumsa koos naaf mijatee jennaan obbolaa koos guddisaan ofiis barachuu barbaada waan jedheef. Mucaa sabiyyii kan yaanni guddaa kan nama akka nama guddaatti yaaduu fi kan akka nama guddaatti sabaru mucaa kanan argee rabbiin haadha isaatii rahmata haa godhu isa immoo bakka guddaadhaan rabbi haa ga'uun jedha. Daawwattoota kana fakkaata waa'een Kaalid jechuudha. Waan namni baachuu hin dandeenye namoonni hedduun baachuu hin dandeenyedha kan inni baadhate. Rabbiin isa bira haa jiraatu deeggaraaniin isin jedha daawwattoota. Mee gama viidiyoo keenya biraattiin isin dabarsa. Egaa seenaa jumjum yookaan immoo seenaa bojbojoo jechuudha. Kan akka nama dhugee haasa'uutti haasoftu kuni akkana jetteeti turte. Dubbadhee jedhee baala keessa Alshabaabtu jira. This is yaada isin gaafachaa jiru. It is something that it is concluded that they exist jechuu kiyyamu. Garuu naannoo Arsii kana keessa Alshabaabtu jira moo hin jiru ka jedhu it was an interest. Akkuma dhageessanidha daawwattoota. Kana booda namoonni hedduun itti dheekkamanii, itti dallananii, ittillee haasa'anii akkamitti akkas jetta waan jedhu kaasaa turan jechuudha. Qeeqama jiru kaasaa turanii. Yaa akkuma beekamu mucayyoon kun musliimoota irratti yeroo baay'eedhaaf irra deddeebiidhaan maqaballeessii garaagaraa gaaf kaan musliimoonni Oromiyaa keessaa maal godhu waan jedhus gaaf kaan karaa Nabi Muhammadiin isin dhufti sallallahu alaihi wasallam wanni isin naaseen hin jiru. Kanaan durattis jechuudha. Har'a ammoo jettee Alshabaabtu Oromiyaa keessa jira maannoo Baalee keessa jira jettee Baalee biyya gootaa maqaan Oromoo ka'ee Baalee yoo hin kaane akka waan Oromoon hin jirreeti jechuudha. Maaliif jennaan Baalee jechuun akka utubaa Oromooti. Baalee jechuun jechuudha matuma isaatti qabsaa'onni gurguddaan bebbeekamoon ta'an Oromiyaadhaaf kan qabsa'aa turan Oromoodhaaf kan qabsa'aa turan kan maqaatti tolchaa turan kan akka Waaqoo Guutuu kan akka Haji Addam baay'eetu keessa turan jechuudha. Eenyuma kana akka Aliyyi Cirrii namoota gurguddaatu turan jechuudha. Baalee yeroo kaasnu jechuudha. Seenaa guddaas ni qaba Baaleen jechuudha. So Baalee hadha maqaa Alshabaabii yeroo kaatu wanna kana dubbii keenya keessatti duraan Mallasaatu haasa'ate turte. Mallasaan akkas jedhaate turte duraan. አብዛኛው ባሌና አርሲ ኢትዮጵያም ውስጥ ለመጀመሪያ ጊዜ የአልቃይዳ ህዋስ ተገኝቷል። ነገር ግን አልቃይዳዎቹ በሙሉ ሰለፊዎች ናቸው። Akkuma dhageessanidha. Mallasaan kana kan isin jedhaa turte. Haasaa sanaadha akka waan isheen immoo Alshabaabitti achi jijjiirtee akka waan fudhattee dhufteetti natti fakkaata. Al tokko dhalaas natti fakkaattu jaartiin kuni sagalee si yoo laaltan fuula si yoo laaltan wama intinaa wahii hin jiru goorillaa wahii. Astagfirullah namaan illee akkas hin jedhani uumaa rabbiiti walaqad karramnaa banii aadama jedha rabbiin ilmaan aadam kana kabajee jira rabbiini kabajuun gaariidha garuu al tokko haala keetu nama fokkataa si gooti sii galee haalli kan kee nama jibbamaa si gooti haala yoo hin qabaanne ati fuula yoo kan bareedillee bareedaan fakkaattu sun beekamaadha haalatu nama bareecha haalan nama tolcha haalaan tolani haalaan bareedani sii galee kun haalan qabduu bifan qabduu sanarratti hasabaa gaame. Mee maaltu sii boossisuutti jira amma dhugaa Oromoodhaaf an qabsaa'aa jetti nargine takka an hin beeku silaa'u maqa balleessumaaf muslima irratti hin qabsaa'atu jetteellee siidhaaf
salphaanatti fakkaata yookaan immoo kanatu fakkaatanatti fakkaata. Maaliif yeroo baay'ee musliimoota Oromoo kana yeroo baay'ee yeroo isin qeeqxu gamta dhageenyuuf jechuudha. Parsantaan 75 or 70 muslima akka ta'e beekamaadha Oromoon jechuudha. Isheedhaaf garuu kun hundi isaatii akka waan xalaataati. Kun hundi parsantaan kun hundi isheedhaaf akka waan xalaataati. Yeroo baay'ee yeroo isin kaastee haasoftu gamtan dhaga'uuf isiniin jedha. Kamiifuu waa'ee ishee mee bal'inaan viidiyoo biraatiin itti deebina. Garuu namoonni tokko tokko akkana jedhaa jiran. Obboleettii teennaa seenaa jinjimoo saala takka malee baale biyya ashabbaariidha. Baale biyya alshabaabii wayita isiin jettu wallaahi hedduu na dhagahame. Hedduu natti dhagahame. Yeroo uummanni keenya akkanatti rakkina keessa yeroo kanatti akkamitti namni gadi bahee jecha akkanaa kana fayyadama. Uummanni si koomandoo kabaalee kun uummata kabajaati. Kaleessa qabsaa'anii miti himaa. Bor ijoolleen si koomandoo tabaalee ta'asii yeroo duraatiif qabsoo Oromootiif jettee asii biyyaa baatee Sumaalee seente. Nama 100 wayita takka bar. Nama 100 nama 700 wayita takka dhumate bar. Nyaata Sumaalee san wallaalanii. Anaa fi sihiin miskiinni kun gabrummaa jalaa haa baanu jedhanii jechuudha. Ka har'a nuti ammootu ufii wal gabroonfannee, ufii wal qoonnee, ufii wal jibbinee osoo afaan tokko dubbannu. Osoo walii galuu dandeenyu akkanatti wal nyaannu kana. Jarri waggaa 200 har'aa nama 700tu Sumaaletti dhumate. Ijoolleen si koomandoo tabaalee. Taharar tawallaggaa tajimmaa ta'ammootu sababa ati akka bilisoomtuuf lubbuun isii aarsaa taate himuu dandeetta ati lakkoo isan qabu. Akkamitti ummata baalee kabajamaa hagana gahu kana alshabaabii akkamitti jedhaniin mi'an si gaafadha akka ilma Oromoo tokkotti. Baalee wayita yaadattu Jeneraal Waaqoo Guutuu yaadatta. Huseen Bunee yaadatta. Aliyyii Cirrii yaadatta ka dhaloota ka ammootu anaa fi si beeynu gaafa ammootu inni addunyaa kanarraa dabru. Gootota Dhoombir yaadatta. Namuma tokkicha alshabaabii baalee keessaa jedhanii haasawa gurraan akkanumaan yoo dhageette malee namuma tokkicha ka dubbatamu jira. Ebelu ka jedhamu jira. Maal yaaddeeti wayita haasawa akkanaa kana dubbattu? Dargaggeessa lafaa dhufa jiru kanaa maal yaaddeeti? Shira ummanni duraan ummata kana cabsuudhaaf. Ummanni baalee kun ummata qabsaahaadha. Ummata diina jala hin teenne jedhee ummanni asiin dura shira itti xixee alshabaabii jedheetiniin dargaggeessa isaa nyaataatiniin ture. Biyya alaa teettee zanaa fataadhaa doolaara rakkaataa haasawa akkasii yoo ammootuu dubbatan wanni haga haasawa saniirra nama jibbisiisu hin jiru. Gadi baatee ummata kabajamaa kana dhiifama gaafachuu qabdi. Yeroo isiin dubbattillee ilaala. Yeroo hawaasni keenya biyyaa fi alaallee hawaasni si koomandoo ka Arsii aanaa seeruu akkamitti buqaa akkamitti rakkata jedhee namni imimmaan boohaatiin hin jiru waan dandahuun qarqaaruudhaaf tattaaffii godhaatiin hin jirutti ajandaa kana gadi bahanii dubbachuu jechuudha. Seenaan maal laaltee maal argiteeti alshabaabtu jira jettee jechuutu jiran Sheekh Sa'ad. Kan isheen jetteef isinuma laalteeti nama biraatii miti. Musliimootuma baalee ustaazotuma baalee keessa jiran laalteeti nama biraatii miti. Gamta jibbaa irraa qabduuf. Musliimoota kanarraa gamta jibbaa qabduuf yeroo baay'ees irra deddeebiidhaan waa'ee musliimoota kanaa yeroo isiin kaastu hin beekna. Isinuma laalteeti nama biraatii miti. Isinuma laalteeti alshabaabtu achi keessa jira jette wanti biraan jiru. Jechatti kana duraan akkuma nama isinitti agarsiisee ka'ee Mallas Zeenaawwiitu akkana dubbata ture. Salafiitu jira Baalee Arsii Maannoo Harar akkas jechuudhaan salafiidhaan yeroo inni komatu dhaga'eetan ture. እና har'a isheen sanuma kan isheen dubbachuutti jirtu jechuudha. Jibbaa muslimarraa qabdu malee waa biraatii miti. Jibbaa muslimarraa isheen qabdutu kana si haasofsiise. Isinuma laaltee Sheekh Abdusalaamuu maal laaltee እና jibbuma muslimarraa qabdu calaqqisiisaa jirti waa biraatii miti. Daarii naannoon barbaachisu. Seenaa jimjimoo immoo seenaan isii gaafanna. Jechi seenaa jimjimoo jette. Jecha addunyaa kanarra jaamee hin beekne. Balaa kana hundarra jecha santu balaadhaa beekadhu. Akkanumatti lafaa kaatee hin jettu beeki. Seera addunyaatiin gaafanna. Nuti uummata walabaa.
nuti ummata amantaa kamii wajjinuu wal danda'ee jiraate jechuu keenya. Kana jechuu qabda. La. Hoggaa amantaadhaan balleessita siin jaa noo jechuu qabda. Ati biyya shoora keessite mootummaa diidaa noo jechuu qabda. Mirga kabajeeti mirgi kiyyanaa kabajamuu dide jechuun dubbii jajjabaadha beeki. La. Khadariin maraatuu jedhama. Haasaan haasa'u garuu al tokko tokko nama naasisu malee irra caalaan haasaasaadha. Haasuma miizaana qabu. Haasaan isheen haasofte baay'ee nama naasisa. Baay'eellee nama walitti buusuu danda'a. Nama jeequu danda'a jechuudha. Kun beekamuun barbaachisaadha. Kanaaf isheen ammas taanaan jibbaa musliimarraa qabdu agarsiisaa jirti. Kun immoo waan awwaaxxa'u natti hin fakkaatu. Bilisummaa uummata Oromootiif illee waan fidu natti hin fakkaatu. Maaliif jennaan qabsaa'uma uummata Oromoo keessatti yoo ilaallallee warri gahee guddaa taphatan warruma musliimaati. Waa'ee Baalee kaaste Baalee keessatti Jeneraal Waaqoo Guutuu rahmatullahi alayhi rahmatan waasiyaa yoo fudhannee nama maqaan isaa akka xaphitti ka'uutii miti. Haajee Adamii yoo fudhannee akkuma kana hunda jaraarra jiru Abban Rahman Rabbi haa jiraatu. Kadheen gadda kana dhiyeenya jaarraa keenya kana keessa kan akaraman immoo Aliyyi Cirrii fudhachuu ni dandeenya seenaa guddaa qabu. San malee namoota bebbeekamoo baay'eetu jiru. Muslima. Muslimni gahee guddaa qaba. Bilisummaa uummata Oromoo fiduu keessatti muslimni gahee guddaa isaa taphateeti jira. Kana dhoskuun hin danda'amu. Dhoskuun hin danda'amu. Hadhaa Alshabaab jettee dubbachuunis hin danda'amu. Warreen sun dheengadda gaafa sanas Alshabaab turan jechuudha. Kun gaafii addaas irratti uuma jechuudha. So isheen Rabbiin ishee haa gaafatu nutis ishee gaafanna. Inshaallah guyyaa tokko seenaa walitti nu fiddee wal nu gaafachiifti jennee Rabbi irraa abdii qabna. Daawwattoota kana fakkaata. Mee akkamitti argitan isin? Yaada qabdan koomentii irratti naa barreessaa isiniin jedha. Galatooma waan na hordoftaniif bakka jirtanitti immoo nageenya Rabbiitiif raaman Rabbi isinirra haa jiraatu. Naa jiraadhaan isiniin jedha. Isiniin jaaladha hunda keessanuu. Hamma deebinee wal agarrutti viidiyoo biraatiin bakka jirtanitti nagaa bal'oo keessanaaf jiraadha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.